yaa walaggaati yaa maaliif si gubanii rabbumti haa baasu gumaa kan keessanii harmee haadha keenya maaliif dararanii ibiddaan gubanii ijoollee daammanii akka gammachuutti suuraa wajjin kaanii lafee lammii keenya ibiddaan gubanii makiinaan qotanii bar qabri isaanii makiinaan qotanii maaltu nu mudate yaa obbolaa diinii ummata Oromoo ibiddaan ciranii hanga yoomiitti laata wanti kuni hanga yoomiitti laata wanti kuni zabanni keessarruu zabana boodaati kunoo dhufee jira guyyaan aakiraati yaa rabbi nu baasii balaa jalaati nuti amriin qabnu hunduu harka keetti yoomit jiraannaa nuti akkanatti haga yoom jiraannaa nuti akkanatti yaa rabbi dubbadhu gumaa lammii kooti ati nuuf baasii nutti mi furmaataa obsinee dadhabnee keessi koo madaadha obseetan dadhabee keessi koo madaadha yaa rabbi baasii gumaa lammii kooti akkamiin callisaa garaan na gubate ansilaan dubbadhu kuninaan hin mallee adaraamee baasii gumaa lammii keenya yaa rabbi nu baasii gumaa lammii keenya anguddoo faayichoo manatti fixanii ibiddaan gubanii akkuma qoraanii maaltu nu mudate yaa obbolaa diinii adaraamee baasii yaa rabbi gumaa isaanii adaraamee baasii yaa rabbi gumaa isaanii akkamiin callisnaa garaan nu gubate obsinee dadhabnee nu sitti himanne yaa rabbi birmadhu kana yaa rabbi birmadhu lammii keenya kana situ danda'aadha simatuudha waa tokko hin dandeenyu homaa harkaan qabnu ati nu baasimee dhiiga lammii keenya yaa rabbi nu baasii dhiiga lammii keenya jedhee jira rabbiin baada usri yusra rakkoo kamuu booda bal'eenatu jira dura gotooffatus booda nuuf diriira mu'minaaf addunyaa